Guyyaa dabruuf jechin taane afaanis hin bahin jaarsa jartiin wal dhabanis ni araaramu. Akka inni naan jedhe gaditti yoo argamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoonni akkam jirtan? Arra hoo maal qabattee dhufte jechuun keessan oolam akkuma beeksisarratti argitan san arra wanni qabadde isiniif waan addaatiin qabadde isiniif dhufee jechuudha. Sunis maali yoo kayyattan taate waa'ee yaaddoo sabaa. Yaaddoon sabaa hoo maal ta'e? Akkuma beektan akka haati manaa isaa ilmaan irratti gattee biraa deemte quba qabdanillee jedheetti yaada. Sun saniin osoo jiru guyyaa dheengaddaa halkan sa'a 9tti itti bilbilanii yoo dhiira taate gabbee jedheetti akkasitti itti dhaadataa jechuudha. Kanaafuu mee viidiyoo kana waliin dhageeffadha. Laala dhageeffadha mee. Kuno agartaniirtu hordoftoota keenya akkana viidiyoo itti fufnaa dhageeffanneetiin finnaa gartaniirtu ati eenyu maqaa isaatu ittiin himne jechuudha. Ati eenyu ati jennaan maaltu siin ga'e jedhee akkas jedhee jechuudha. Firaa mitiiti obboleessa ishii maal taane akkana jechuun irraan eeggamu. Haa ta'u galummoo roorroo isa deemaa jirtu kan ammoo ta'u eenyummaanuu hin dhaga'uuf jechuudha. Namni jalqaba dura dhaabbate isa waliin aarsaa kaffaluuf illee qophaa'e ana. Yaaddoo sabaa jechuun qaama kiyyaa jechuudha. Osoo sanitti hin dabarre dura obsa mucaan kun qabu laalame obsa inni qabu laala obsuma dhugaatti obsa dhugaa obsa isaa kana rabbi namaa kennu isiniin jedha. Maaliif namni osoo roorroo irra deemtu kana ati maalisiitii inni osoo jedhuun ati abbaa fedhen taafi kan jedhu deebisa akkasii deebisaaf jechuudha. Abbaa fedhee foon ta'a akkanumatti namni abbaa fedhee ta'a namaaf deebisa akkana nama deebisa namni dhiirummaan akkanaa miti jechuudha. Yoo kata'u taate gara itti baatu immoo waliinuu laalla jechuudha. Tamam. Kuni kana maaliif hordoftoota keenya dhiifama naa godha gara yaaddollee yookaan immoo gara namicha sanillee goree osoo hin taane roorroo akkana deemaa jirtu tan ammoo namatti ulfaataa jechuudha. Ka waa'ee yaada manaatii fi isaa rakkoon qabu nun dhibu jechuudha. Walaakin immoo ka rakkoo ta'e ummaa kammoo wanni akkas bahee dubbaddu kana godhe immoo roorroo deemaa jiru kana jechuudha. Kaama dhageettan kana jechuudha. Kun jechuun immoo waan lubbuuti waan laafu miti waan laaftutti ilaalluu miti jechuudha.
nuti wanni hagammaa callifneef waan jaarsa jaartii jidduu hin seennu jaarsa jaartiin akkuma walloniitti walitti ni deebi'u walni araaramu jenneeti callifnee jechuudha keessan finna jenneeti ka callifnee taa'u jirru malee akkana asbanii miidiyaarratti nama arrabsanii nama dhaadachuun kootu gabbay dhiiraati dhiirti akkana miti dhiirti guyyaatiin nama dhufteeti namatti osoo hin dhaadanne jechuudha guyyaa kana bakka akkana akkanatti walaa agarru mee si chaajameetteeti akkasi dhiirti dhiirumaa isii nama agarsiifti jechuudha garuu hordoftoota dhiifama naa godhaa miira keessa galeetanii baay'ee naare waan ta'eef miira keessa galeetan jechallee daddarbadhee narra laalena nallee hoffolchaa isiniin jecha mee amma immoo egaa hangana takka waa'ee kanaa isin dhageessise booda immoo amma yaaddoo sabatti bilbileetan maaltu akka uumamee fi maal akka jedhu waliin laalla na waliin turaa isin jedhu hordoftoota keenya fayyaame nagaa wallaa akkamii yaaddoo hin badde jirra maal hin badde jira alhamdulillah baga jiratte yaa akkamee jiruun yeroo namaa jettu ka adi omara konga boti me akame barre dawa argetini nu mau dubbi anuti ga namni jaarsa jarti yo wallolte jaarsa jarti ne walitti ni araramu ka dhaade tukanatu akanas baye si dubbi suna gode maali si dubbi suna akami maal fena namisun namichi kijibtu radis nama miti wara kasi nama kaisa kalchuu sirrii miti ayye afuuftu rakkarmatti afaamaa barbaadii yaasamaadha takkasitti mee ginaacheetiin ijoollee mucaa xiqqaatu na bira jira yeroo sana ijoollee mana barumsaa jirti ayye mucaa xiqqaa fuudhee nama bira geessee bakka inni naan jedhe gaditti yooniin argamu sa'aatii tokko walakkaa maqasan taa'ee na fuudhite gurbaan hin sodaate dhugumatti namni waa nama godhu hin dhaadatu beektaa bakka kanatti na jedhee namarraa nafu an dhugaatti anneen maa maaltu dheetan bara akka jiru baay'ee yaada keessan seenayyuu nama baay'eedhaan karatti qabe kaanuu namaan hin beekne si jedhee gaafate namaanuu wal geessinu oole nama biraatiin Situ lah bilbil mau jadi nama tadi kabe nak konsep bilbil lagi kita kan nanti mau bilbil Aisyah mesti. Wah. Kami ciri rumah bilbil mana pun coba deh Wah bar bilbil hati naga nih sana bilbile nan ille bilbil satu cufa ada. Ini cufa ti bilbil lumai gue tumat. Mali sih kali nih location nih yo mau kemana ini jalan di mana nama mau kemana kan ini kemana kan ke kapan? Mereka mana nih? Lah safata nak kan anjir obrol segi ya wah basu kau nak bahkan yurero murah sekesati. La amma maali bilbileen itti bilbile kana bakka qabaafamuu ni jira ma bakka inni bitamini beekamaa bilbileen itti sittiin bilbile kana fuuneetuma abbaa diinaa ka jedhamu tokko jira wanni ni ka mootummaati isa bira geessina yookaan immootu osoo mootummaan hin geenye waan akkanaa kana mootummaan hin gaanii beekta tana dhukkee itti kaasan malee waan beekame ani sanuu biituni biyya akkuma waliin beeynu iyyuu rakkoodha. Kanaafuu sobtuudha jarrummaan kun sobtu lagi amma isi nama waan tokko iyyuu isii gooneetu isii tara goggoraa jira malee. Barra la dhugaa barra yani isi amma kun beeyta namni jaarsa jaartii dhaaduni miti ka walitti deebisu beeyta namni haasee jidduu taa'ee osoo firallee ta'e akkasitti miti nama biibbeessu osoo hin taane nama tasgabbeessaniiti walitti deebisan malee akkanaani miti dhaaduuni miti jechuudha kun dhugaatti dhiirummaa osoo hin taane kun waan nama saalfachiisa iyyuu nama isaafumaan godhetu mataa rigaa itti oromoon beekte kun kijibaadha naguma isii abdachiisaniituma akkamatti boona faa jedhanii wajjin waan hin taane haasa'u yoo ta'e bal'anii yoo dhiirate halkanuu ilta wayyaadha halkanuu itti bilbilee jira halkan itti bilbilee ture sa'aatii sagalii bola kan irraa hakaate maal obbolee tokko maal barbaadda rakkoo qabdaa jennaan siin barbaada si jara balbalaa gabbee jedhe silaa yeroo sanuu gabbee
Joollee moo mataati kootii ofii fannisee haa sodaachisa abboon mush nama kanaafti miti. Ashaangullitti isaa sodaachisu malee nama sodaachisuuni. Na wallahi sibran jira sin jedha boo waan feetellee oma fedhellee akka dhufu taate karaa akkamiinuu karma hundaanuu. Kijibdii bare namni biyya kanaa ni beekta gaa'ii nama adda baasuu malee namni nama waliin nama deebisu hin jiru. Nama Oromummaa tanaa waddaan baasu nama kutaraa nama qoodu waldaan nama qoodu amantii nama qoodu kan milkaa'ina gadanti ho'i. Abadan milkaa'ina garreeti ka salphatu malee namni nama adda qoodu. Keessattuu jaarsaa fi jaartii gidduu seenanii fa'aa waan akkanaa haasa'uun salphinallee salphina kufaadha. Oromoo jedhee waliin qabatee nama amane. Waan shonshora akkanaa kanaan. Uumaa miti ni darba wannan jiru. Mami tete almuhim waan jiru waliin laallaatii kalas siifin bilbila kalas nin dhufoo rabbi jedhe. Ayee galatoomi yaadoo kiyya ulfaadhu. Yalla nagaan inshallah. Yalla. Kuno gartaniirtu gaa hordoftoota keenya akka waan inni jedhullee isin dhageessan jira kunooti yaadoonis akkana jira. Gadi bayeetu unoo karaa dhaabadhee sa'aa meeqa guutuu karaa dhaabadheetiin akkasitti nama karaa deemu hundaanuu wal lolaa ture jedhee akkasi kunoo isinuu dhageettaniirtu. Saniifuu gaa namni waa nama godhu akkuma isin jedhe san namni waa nama godhu namatti hin dhaadatu. Namni waa nama godhu akkana fiifaaf na qaba ganna dhiisaan jedhu jechuudha. Kanaafuu hordoftoota keenya rakkoo jiru hundaa'uu akka ta'u taate dhugatti yaadoo biran jira hunoo isin duratti illee nima. Yaadoo biran jira wanni uumamu tokkos hin jiru dhiira ta'ee namni as bahee haa dubbatu walaakin immoo karaa baafnutu jira ni baafna nama kana immoo bakka inni jiru bilbilee kanaan lookeeshina jiraati lookeeshina kana keessina inni barnaamija isa baasu jira kanaan baafne eessaa akka ta'e ebaluu akka ta'e illee adda baafneetiin wanna jenna akkasii hordoftoota keenya gaa rabbi jedhee viidiyoo biraatii walitti deebinaati turtii keessan waliin haa turuu isin jedha bye bye.